Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Amiin. Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Amiin. Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Amiin. Sirbaa fi bu'aa ishee. Sirbi laphee namaa to'achuun kan bitu waan ta'eef cubbuudha. Kitaabni akkas jedha. Sirbaa seexana waliin haasa'u turan. Kitaaba Maqaabiyaansa jalqabaa boqonnaa 36 lakkoofsa 27 hanga 28. Sirbi mormaa Yohaannis mursiiste yeroo diyaadaadhaan sirbamtee laphee Heroodis irratti waaqa tolfamaa taatee waaqeffamteetidha kan morma Yohaannis mursiiste. Wangeela Maarqos boqonnaa 6 lakkoofsa 22. Sirbi laphee to'achuudhaan yaada namaa jijjiirti. Sirbi waan dagatame nama yaadachiisuudhaan gara nama jibbuu fi jaalala fooniitti nama oofti. Sirbi haa nyaannu, haa dhugnu, haa ejjinu, haa jibbinu, haa jaallannu, eenyummaa jijjiiramaa haa qabaannu, maal raawwadhu, maal haa hojjennu nama jechisiisti. Ergaa Phaawulos Qulqullicha gara warra Qorontoos 6 boqonnaa 10 lakkoofsa 7. Sirbi machii, waaqa tolfamaa waaqessuu, lola, mormii, hinaaffaa, dheekkamsa, hammina, adda ba'uu, kaaduu, amantii dhabuu, ajjeesuu fi kan kana fakkaatan hojii seexanaa kan deeggaru, kan jajjabeessu ijoolleen qaayil kanneen akka sirbaati. Kitaaba Maqaabiyaan jalqabaa boqonnaa 19 lakkoofsa 1. Sirbi yeroo baay'ee dhugaatii fi qufa booda kan dhufudha. Duuka bu'ichi uummanni nyaachuuf dhuguuf ta'an, sirbuufis ni ka'an jedhee warra Qorontoosiif boqonnaa 10 lakkoofsa 7 irratti barreesseera. Ergaa Qorontoos 6 ergaa Phaawulos gara warra Qorontoos 6 boqonnaa 10 lakkoofsa 7. Sirboonni manneen dhugaatii fi manneen sirbaatti sirbaman namoota karaa Waaqayyoo irraa ka'aniin kan gaggeeffamanidha. Namoonni bu'aa yeroof jecha gochi kun akka babal'atuuf manneen sirbaa fi manneen ejjaa banan miseensa waldaa kiristaanaa akka ta'aniif hin eeyyamamuuf. Abbaan isaanii Daabiloos akka isaan barsiisetti haasaa fi sirbaan alatti hojii jaalalaa hin beekan waan ta'eef amala amantaa hin qaban jedhee kitaaba Maqaabiyaan jalqabaa boqonnaa 17 lakkoofsa 3 irratti barreeffameera. Kitaabni qulqulluun hojii namoota hamoo jedhee kan inni kaa'u har'a biyya keenyatti guyyaadha gara guyyaatti baay'achaa deemaa jira. Raadiyoonii nuyi dhaggeeffannuu fi foddaa televiziyoonaa har'a nuti ilaallu sa'a 24 akka nuyi waan raawwannu nutti haasa'u. Finfinnee fi magaalota gurguddoo addaa garaa keessatti lakkoofsi manneen sirbaa akka malee dabalaa jira. Manneen kun baay'achuun isaanii fayyadamtoonni baay'achuu agarsiisu. Kan nama ajaa'ibu abbootiin qabeenyaa manneen machii fi manneen ejjaa kun nuyi hordoftoota amantaa Ortodoksii Itoophiyaati jedhu. Seexanaan kan gowwoomfaman jalaa callisuun cubbuudha. Ergaa Phaawulos gara warra Qorontoos 6 boqonnaa 2 lakkoofsa 11. Seerrii fi barsiifanni mana kiristaanaa keenyaa mana sirbaa fi manneen dhugaatii kana gonkumaa hin deeggartu. Gonka sirbituu hin ta'in, gonka hin machaa'in jedhu. Kitaaba seeraa kitaaba Didiskiiliyaa 7 fi mirga afuuraa boqonnaa 37 lakkoofsa 7. Ergaan kun dhugumatti ergaa mana kiristaanaati. Dhugumatti haa jijjiiramnu. Qalbii jijjiirachuudhaan haa qulqulloofnu. Gaabbii haa gallu. Sirbinee, dhugnee, machoofnee bu'aa afuuraa buusne tokkollee hin qabnu. Lammiiwwan koo eenyummaa jijjiiramu hin qabaannu. Sirbii fi machiin amala kiristaanummaa keenya miti. Miilli keenya ganama sirna galatoo gaggeessuuf mana kiristaanaa deeme
Galgala manneen dhugaatii irra deemuun sirrii miti. Ergaa Phaawulos gara warra Qorontoos 2ffaa boqonnaa 6 lakkoofsa 11. Yeeyyina akka nu jalaa hin fudhanneef bakka jirru irraa gara qalbii jijjiirrachuutti haa seennu. Gara jaalala kanaatti walitti haa qabamu. Sirbitoonnis nu dhiisaa, nurraa fagaadhaas. Mana kiristaana keenya keessatti qandillii yookiin xuwaafii, dibaabee yookiin xilaa qabattanii sirbina. Meeshaalee yeedaloo keenyas nuuf lakkisaa. Yeedaloo sirna galatoo keenyas sirba keessanitti hin dabalina. Sirba hojii badaa yoo ta'u, qiddaaseen immoo hojii qulqullinaadha waan ta'eef. Dhugaadha namas dhiisaa siniin jedhu dhabdan. Manneen amantaa fi kawaalota yookiin gadaamota keessa deemtanii yeroo viidiyoo sirbaa waraabdan namni dhiisaa siniin jedhu jiru. Isinis hin qaanoftan. Amma garuu maqaa waaqayyootiin isiniin deeggaru. Mana amantaa bakka itti qalbii jijjiirratanii waaqayyoon itti kadhatan akka gootan isin kadhanna. Abbootii keenya akkuma abboota duraanii kan garboota waaqayyoof wareegaman nuuf haa taasisu. Nus qalbii jijjiirrannaadhaan deebine garboota gaarii akka taanu nu gargaaru. Galanni waaqayyoof haadha isaa dubroo maariyaamiif ulfaata fannoo isaatiif hanga bara baraatti ta'u. Ameen. Gabriel maariyaam abeessaraati abeessaraati wanti lijiin tuwaljalashii alaati.